Wayyoo salphina ijoollee kun salphina guddaa safuu bara dubartiin ija baastee dhiira fuutu safuudha dhugaa waaqayyo bara akkanaan agarre nageenya waaqayyo isiniif haa baay'atu bakkuma jirtanitti akkam jirtu nagaa keessanii dhugaa waaqayyo baay'ee nama gaddisiisa baay'ee tokko ani duraan yoo akkasittiin faayoon akkasittiin viidiyoo hojjettu maal jedhane dhugaa waaqayyo diraamaa natti fakkaate jechuudha. Gaaf tokkollee dhugaadha jedhee fudhadhee hin beeku maaliif akkanattis yaadee hin beeku jechuudha akkana hin ta'an jedhe. Kanaaf yoo isaan akkasitti hojjetan maallaqumaaf jecha diraamaa hojjetan natti fakkaate mucayyoon immoo faayoon mucayyooti jette sunillee dhugaa intala ishee natti hin fakkaanne beekatuma akkuma kaa intanuma argachuudhaaf akkuma chaanaalii isaanii guddatuuf waan mucayyoo sun firashii taatee akka waan ofitti of biratti fidanii beekatuma akka waan diraamaa hojjetanii natti fakkaate dhugaa waaqayyo guyyaa tokkollee akkanatti yaadee hin beeku jechuudha. Kanaaf dhumarratti garuu dhugaa ta'uusaa hammaan bare jechuudha baay'ee tokko nama gaddisiisa dhugaa dubbachuu fi egaa dubartiin takka akkanattiin ija baastee dhiira abbaa manaa haadha manaa qabu dhiira maatii qabu maatii horatee keessattuu maatii lama horatee nama bultii qabu yoo dhufanii akkanattiin ija qabanii fudhatan kana nama ajaa'iba dhugaa waaqayyo sabboontuun dhugaa dubbachuuf maqaa dubartii balleessite baay'ee tokko nama gaddisiisa ka nama gaddisiisa dhugaa dubbachuuf amantaan isaallee gargar isheen amantaa islaamaa hordofti inni immoo amantaa kaatolikii yookaan immoo pheenxee hordofaa jechuudha. Kana kamtu garamitti deema kamtu garamitti deema ajaa'iba dhugaa waaqayyo kana faayyoon kaa osoon ani jiru osoon lubbuudhaan dhaabbadhee deemu atomtii isa wajjin hin jiraattu jette baay'ee tokko dhaadattee turte mucayyoo wajjin illee barbaachan deemee jette hin arganne bakka isaan jiranii jettee jirti isaan bakka tokko hin taa'anii isatti hin argatti dhugaa dubbachuuf baay'ee tokko nama gaddisiisa baay'ee tokko jechuudha. Kan biraa dhiisaa inni hin saalfatu dhugaa xiqquma ishiin saalfatu baay'ee tokko nama saalfachiisa barkoon abbaa maatii abbaa bultii ta'e yoo akkanatti inni dubartii arabarraa dhufte qarshii si ilaaleeti jechuudha malee waan biraa miti kun qarshii ishiin achi fiddee dhuftu san ilaaleete karaa ishii deemee jechuudha. Gaafa ishiin qarshii san fixatte immoo gaafa ishiin qarshii biyya arabaatti fiddee san fixatte karaa faayootti deebi'a hin argitanii jechuudha gaafsan har'a garuu qarshii isa soobe malee jechuudha. Faayoon immoo jabaachuu qabdi dhugaa waaqayyo jabaachuu qabdi kanarratti jechuudha. Osoo miidiyaa irratti baatee akkanani sii godha jechuurra callistee jechuudha. Callistee hojii ishii hojjettee isaan boodatti waan ishii goote sanillee dubbachuu wayyaa jechuudha. Har'a akkanan ishii godha isaan wajjin hin jiraatan jettee ammuma ishiin gadi baatee dhaadattu isaaniin dhokatu jechuudha. Dubbiin jabaachaa deemti waan ta'eef kana osoo isaan hin yaadatiin karuma keessatiin iyyaafannoodhaan irra gahuu qabdi jechuudha. Dhugaa garuu ishiin jabdu namaati jabaatteerti dhugaa dubbachuuf garuu dura yoo viidiyoo argitu baay'ee aartee baay'ee boossee jechuudha. Ergasii garuu bohuu dhiistee jirti. Naafdeen boonye dhugaa nan dinqisiifadhe maaliif haga dandeessu tokkoon isa deeffachuuf yaalii gochuu qabdi. Inni immoo maatii ofiititti daa'ima isaatitti deebi'uudhaaf dirqama jechuudha kun deebi'uuni dhugaa baay'ee nama saalfachiisa wanti jedhanu haasa'anuyyuu nama saalfachiisa dhugaa dubbachuuf maali barra kana safuudha dhugaa safuu dubartiin yeroo dubartiin dhiira fuutu maal barra kana safuu keessattuu dhiira abbaa haadha manaa qabu dhiira ijoollee qabu dhiira maatii horatee maatii bultiisaa jiraachaa jiru
yoo akkanattiin fudhatanii akkanatti haasa'an garuu nama gaddisiisa dhugaa baay'ee nama saalfachiisa. Maatiin ishee maal jedha, maatiin isaa yoo maal jedha, dhugaa kolfa guddaadha jechuudha. Kanaaf waaqayyo laphee waan gaarii yaadu isiniif haa kennu. Dhugaa waaqayyo dhiironni akkana taatanis qarshuma ishii ilaaltanii dubartuma argitaman duukaa kan kaattan ishiin meekaappii dibattee daakuu ishiirra jiru san ilaaltanii warreen dubartuma argitan faana kaattanii waaqayyo laphee waan gaarii yaadu isiniif haa kennu. Dhugaa dubbachuuf dhiira hundumas miti bara injira dhiirri waggaa meeqa isheen biyya arabaa biraa deemteeyyuu waggaa meeqa waggaa baay'ee kaayyoo isaatiif jecha bar waggaa baay'ee kan obsee ishee eeguu hin jira jechuudha. Dhiirota baay'een hin jiran garuu biraa deemtee miti bira jiraatteeyyuu akkanattiin kunoo dubartii ormaa ari'uu kaatu. Kun immoo saalfii guddaadha. Dhugaa saalfii guddaadha. Safuudha aadaa keenya keessattuyyuu jechuudha. Kanaaf Faayyoon immoo jabaattee ijoollee ishii wajjiniin ijoollee ishii guddifachuu qabdi jechuudha.